Sayani waqiyo nuuf baay'ate har'a wal arguu dandeenyarra waaqayyo gooftaan macaayisin ayibisu bakka jirtan hundumaatiyyuu har'a guddummaa waaqayyoo waliin labsina. Guddummaa waaqayyoo, danda'ummaa waaqayyoo, beekuu waaqayyoo, waaqayyoo al takkaatti iddoo hundumaa jiraachuu isaa walii wajjin labsina. Jireenya keenya irratti guddummaa waaqayyoo labsina. Rakkina keenya irratti guddummaa waaqayyoo labsina. Beekumsa keenya irratti, wallaalummaa keenya irratti, addunyaa ishee joonjooftee jirtu kanarratti guddummaa waaqayyoo labsina. Waaqayyo waan hundumaa irra caala guddaadha. Aduu kana irra guddaadha. Addunyaa kana irra guddaadha. Samii kana caalaatti guddaadha. Aduu kana caalaatti guddaadha. Ji'oota jiran caalaa guddaadha. Waaqayyo waan hundumaa irra guddaadha. Waaqayyo wantoota uumama jiran hundumaa irratti guddaadha. Waaqayyo lafa kana irra guddaadha. Waaqayyo mootota addunyaa kana irra guddaadha. Anguddummaa kee beeka. Anguddummaa kee nan dubbadha. Anguddummaa kee namootatti nan wanti siin qixaalu tokko iyyuu hin jiru. Anguddummaa kee nan lallaba. Ati rakkina koo caalaa guddaadha. Ati waan an qabu caalaa guddaadha. Ati qaawwaa koo caalaa guddaadha. Ati waan an dhabe caalaa guddaadha. Ati isan qabu caalaa iyyuu guddaadha. Ati isan sodaadhu caalaa iyyuu guddaadha. Jennee waaqayyootti hin dubbanna. Waaqayyoo waan hundumaa irra iyyuu guddaadha. Waaqayyoo guddummaan isaa hin lallabama. Balaa uumamaa irra ati guddaadha. Rakkinoota jiran irra ati guddaadha. Weerara vaayirasii irra caalaa ati guddaadha. Waaqayyo waan hundumaa irra iyyuu guddaadha. Guddummaa waaqayyoo hin lallabna. Guddummaa waaqayyoo hin beeksisna. Namootatti hin himna. Waaqayyo dhukkuba caalaa guddaadha. Waaqayyo balaa uumamaa dhufu, balaa namtochi caalaa guddaadha. Waaqayyo sodaa namootaa irra guddaadha. Waaqayyo mootota jiran irra guddaadha. Waaqayyo pirezidaantota addunyaa caalaa guddaadha. Waaqayyo piraayim ministeroota addunyaa caalaa guddaadha. Waaqayyo biyya guddoo Ameerikaa jedhamtu, biyya guddoo Israa'el jedhamtu, biyya guddoo Indoneesiyaa, Israa'el, Hindi, Turkii, Raashiyaa jedhamtu caalaa waaqayyo guddaadha. Waaqayyo isaan caalaatti guddaadha. Waaqayyo niikiloorii isaan qaban caalaatti guddaadha. Waaqayyo wal sodaachisuu isaanii caalaatti guddaadha. Waaqayyo jireenya keenya irratti guddaadha. Waaqayyo saayikooloojii keenya irratti, ilaalcha keenya irratti guddaadha. Guddummaan waaqayyo hin labsama. Waaqayyo isa nuti sodaanne caalaa guddaadha. Waaqayyo isa nuti ittiin weeraramne caalaa guddaadha. Waaqayyo isa namni sodaatu caalaa guddaadha. Waaqayyo sanyii caalaa guddaadha. Waaqayyo siyaasa caalaa guddaadha. Waaqayyo lagaan wal qooduu keenya caalaatti guddaadha. Waaqayyo mandaraan wal qooduu keenya caalaatti guddaadha. Waaqayyo ilaalcha keenya caalaatti iyyuu guddaadha. Waaqayyo dhukkuboota jiran caalaatti iyyuu guddaadha. Waaqayyo HIV caalaatti guddaadha. Waaqayyo kaanserii caalaatti guddaadha. Waaqayyo sukkaaraa caalaatti guddaadha. Waaqayyo mataa dhukkubbii caalaatti iyyuu guddaadha. Waaqayyo lola addunyaa kanarra jiru caalaatti iyyuu guddaadha. Dhukaasa addunyaan kun nama sodaachistu caalaatti iyyuu guddaadha. Waaqayyo guddoomu guddaadha. Guddoomaa waaqayyo yeroo hundumaa hin labsina. Sodaa keenya sodaa ofirratti hin labsinu. Yaaddoo ofirratti hin labsinu. Dhiphina ofirratti hin labsinu. Qeerqeeramoo ofirratti hin labsinu. Waaqayyo wanti nuti sodaanne caalaa guddaadha. Isa harkii keenya qaqqabuu dandeenye caalaatti iyyuu waaqayyo guddaadha. Waaqayyo waan hundumaa caalaatti iyyuu guddaadha. Ikoonoomii keenya irratti yoo waaqayyo guddaadha. Dhabuu keenya irratti yoo waaqayyo guddaadha. Waaqayyo waan hundumaa guddaadha. Waaqayyo yeroo hundumaa iyyuu guddummaan isaa hin lallabama. Waaqayyo yeroo hundumaa iyyuu beekumsi isaa hin lallabama. Guddummaan isaa hin dubbatama. Waaqayyo yeroo hundumaatti iyyuu inni guddaadha. Ati waan hundarra iyyuu guddaadha. Yesuus ansi beeka. Ati waan hundumarra iyyuu guddaadha. Gooftaa gooftotaati. Mootii moototaati. Ba'aa an qabu caalaatti iyyuu ati guddaadha. Naasuu koorra ati guddaadha. Beela'uu koo caalaatti iyyuu ati guddaadha. Gosti ulfaate tokko iyyuu hin jiru. Inni hin dadhabee sitti ulfaate tokko iyyuu hin jiru. Diinni koo ati hin dandeessu siif hin danda'amu naan jedha. Ati garuu guddaadha. Boguyyaan borii na sodaachisuu danda'a. Ati garuu guddaadha. Barri koo na sodaachisuu danda'a. Ati garuu guddaadha. Chaaleenjiin narra caaluu danda'a. Chaaleenjiin nama'uu danda'a. Ati garuu guddaadha. Guddummaa waaqayyo yeroo hundumaa hin labsina. Beekumsa waaqayyo yeroo hundumaa hin labsina. Waaqayyo wantoota keenya caalaatti guddaadha. Haalota keenya caalaatti guddaadha. Ti beeka. Ati waaqayyo guddaadha. Haalonni koo hin dabartu naan jedhu. Ati garuu hin dabarta. Bakka ga'umsa keetii hin geessa naan jetta. Kanaaf ati guddaadha.
haaloonni na dadhabsu ati garuu humna naaf laatta, haaloonni mogolee na buusu ati garuu jabina naaf taata, ati waan hundumaa irratti yoo guddaadha, an si beeka guddummaa kee, an lallallaba guddummaa kee, ani nan dubbadha guddummaa kee, an nan jaja guddummaa kee, yeroo hundumaa guddummaan kee jireenya koo irratti hin mul'ata, ati yeroo hundumaa iyyuu na ajaa'ibsiifatta, yeroo hundumaa iyyuu warra na beekan iyyuu ati akka isaan afaan qabatanii na dinqisiifatanii hin goota, ati yeroo hundumaa iyyuu namoonni waa'ee kootiif afaan akka isaan hin qabatan hin goota, diinonni koo akka isaan afaan qabatan hin goota, guddummaa kee arganii namoonni hin jajatu, guddummaa kee arganii namoonni afaan qabatu, guddummaa kee arganii namoonni siif safuudha hin jedhu. Gara keettiin iyyuu humna hin qabnu ati nu gargaar hin jedhu, mootonni iyyuu hin iyyuu gara keettiin humni keenya dhumeera, egaa finneerra wanta goonu dadhabneerra jennee gara waaqayyootti hin labsina jedhanii, gara waaqayyootti hin iyyanna jedhanii sagalee isaanii ol kaasanii siin waammatu, an si beekaa, ati guddaadha, ati beekaadha. Guddummaa kee jireenya koo irratti nan labsa, guddummaa kee rakkina koo irratti nan labsa, guddummaa kee yaaddoo koo irratti nan labsa, guddummaa kee jireenya namootaa irratti nan labsa, guddummaa kee diina irratti nan labsa, guddummaa kee isa biyya lafaa seerri turratti nan labsa. Ati guddaadha, an si beeka, bara baraan ati mootii moototaati, ati teessoo kee irratti hin jajamta, ati waaqa hundumaa caaltuudha. Deebitees guyyaa tokko hin dhufta, deebitees guyyaa tokko nu fudhachuuf jirta, fuulaa fuulatti wal arguuf jirra. Guyyaa sana imimman keenya nurraatti hin dhargama, guyyaa sana gammachuudhaan hin gammanna, guyyaa sana ati harka keetiin nyaata nuuf ta'u nuuf kennuudhaaf jirta. Guddummaa kee yeroo hundumaa nan labsa. Yeroo ati dhuftee fuunu fudhatutti immoo kana caalaa sitti nan gammada, yeroo sana guutu nan ta'a. Ati yeroo hundumaa iyyuu guddaadha, an sin jajadha. Halleluyaa! Ati bara baraan gooftaadha Iyyesuus, ati kaleessa isaa irras bara baraan iyyuu gooftaadha.